Hi, yes. My name is Patrick. I'm a student in Centennial College. Maqaan kiyya Patrick jedhama. An barataa kolleejiiti. Gaafiin an qabu akka amantii Islaamatti Iisaan yookaan Yesuus ilma Rabbiitiin jedhamu. Nuti warri lafarra jiru cufti kennayyuu haadha fi abbaa irraa dhalanne. Inni garuu abbaa malee dhalate. Kanaafuu inni maaliif ilma Rabbii hin jedhamne? Brother Patrick asked a very good question. A very important question. Obboleessa keenya Patrick gaafii bareedduu fi akkaan barbaachistuu taatee gaafate. Amantiin Islaamaa maaliif Iisaa alayhi salaami ilma Rabbiiti jedhee hin fudhanne? Ilmi namaa nuti hundi kan abbaa fi haadharraa dhalate akka ilmaan Rabbiitti ilaalamna. Inni garuu dubra qofarraa dhalate. Maaliif akkasitti hin ilaalamne? Laal gabaabdumatti nuti hundi ilmaan Rabbiiti jechuun haala ati amma naaf ibsite kanaa yoo ta'e nuti rakkoo takka illee irraa hin qabnu. Kitaaba qulqulluu yoo laalte nuti hundi ilmaan Rabbiiti. Iyesuusis ilma Rabbiiti yoo jettu taate jechuun nama waan Rabbiin isaa ajaja jala deemu jechuu yoo itti feetu taate haala kanaan nabiyyoonni hundi isaaniitu ilmaan Rabbiitii jechuudha. Garuu bikki rakkinni jiru namni tokko yoo inni ilma akka keenyaa kanaa miti inni ilma Rabbiif dhalate yoo jiru taate hoggus rakkoodha. Sababni isaa kitaaba qulqulluu yoo dubbifte gooftaan ilmaan hedduu akka qabu hubatta. Akka kitaaba qulqulluutti Aadam ilma Rabbiiti, Efreem ilma Rabbiiti, Israa'el ilma Rabbiiti. Waa'ee kanaa kitaaba Roomaans boqonnaa 8ffaa keessatti akkana jedhe. Warri hafuura Rabbiitiin qajeelfaman yookaan masakaman hundi isaaniitu ilmaan Rabbiiti. Kana jechuun ajaja Rabbii yoo hordofte ati ilma Rabbiiti jechuudha. Ilma Rabbiiti jechuun haala kanaa yoo taate ani hima kanarraa rakkoo takka illee hin qabu. Garuu yeroo ammaan tanaa keessatti himni kun yookiin jechi kun akka maletti hubatamee jira. Fakkeenyaaf osoo mucaan xiqqaan tokko gaafii takka na gaafatee anis ilma kiyya gaafii gaarii na gaafatte yoon jeen humaa ittiin fakkaatu. Sababni isaa ani nama guddaa waan hin ta'eef. Garuu yoon ani ilma naaf dhalate jeeni kun isaaf arraba. Inumaa boksiin na dhahuun mala. Kanaafuu wanni hubachuu qabnu jecha ilma Rabbii yookiin son of God joo kana hiikaa nuti ijoollee Rabbiiti yookiin children of God joo wajjiin haala wal fakkaatu yoo kan fayyadamnu taate rakkoon qabu. Akka galumsa kanaatti ilmi namaa kan ajaja Rabbii hordofu hundisaatu ilma Rabbiitii jechuudha. Kun rakkoo takka illee hin qabu. Garuu waa warri kiristaanaa joo yoo laalte lakki Iyesuus nama normaal akka keenyaa kanaa miti jaanii wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 himatti aanu kana siif dubbisan. Rabbiin addunyaa tana waan jaalatuuf ilma tokkicha isaaf dhalate addunyaa tanaaf kenne. Namni isatti amane hinduu jiruu zalaalam jiraata. Sirriin jeemi hima kana siif dubbisan. Kanaafuu Iyesuus ilma Rabbiif dhalate akka ta'e ni amantaa? Ni amantaa hayyee. Wangeelliin ani amma isiniif dubbise kun wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 kun maxxansa King Jamesiiti yookiin King James Version irraa. Rabbiin addunyaa tana waan jaalatuuf ilma tokkicha isaaf dhalate addunyaa tanaaf kenne. Namni isatti amane hinduu jiruu zalaalam jiraata ja'a. Garuu kitaaba qulqulluu maxxansa waaltawaa irra deebii yookiin Revised Standard Edition yoo hallaallu taate kitaabni kun kan hayyoonni ciccimaan kiristaanaa 32 kan bataskaanota jajjaboo ta'an 50 oliin deeggarsi godhameef akka jaanitti jechi ilma isaaf dhalate jedhu kun kan akka tasaa itti makame kan if biraa uummatanii kan kitaabatti dabalamee fi kan kitaabicha balleesseedha jaanii irratti walii galan. Eenyutu waan kana jeere? Warri waan kana jee musliimotaa miti, hinduullee miti. Hayyoota kiristaanaa gurguddoo 32tu kitaaba qulqulluu maxxansa waaltawaa irra deebii yookiin Revised Standard Edition kana keessatti jee. Jechi bigoottan san yookiin ammoo ilma isaaf dhalate jiru kun waan dhiyeenya kana itti dabalamee fi if biraa uummata waan ta'eef kitaaba keessaa baafamuu qaba jaanii baasanii darban. Kanaafuu Iyesuus akkuma Aadam, Efreemii fi Israa'elitti ilma Rabbiiti yoo jettu taate rakkoon qabu. Garuu yoo ati inni ilma isaaf dhalate kanaan jettu taate anis gaafiin si gaafadha. Bigoottan yookiin ilma harkate jechuun maal jechuudha? Obboleessa kiyya bigoottan yookiin ilma argate jechuun maal jechuudha? Gartee ilma argachuun amala bineensotaatirraa waan wal qunnamtii saalaa bineensa lama jidduutti godhamuudhaan hordofee dhufuudha. Kanaafuu Maryam dubrummaa qabdurraa dhalate yogguu jettu maal akeekuu barbaaddeeti ati? Akka yaada keetiitti Iyesuus alayhi salaami abbaa malee dubrarraa waan dhalateef ilma Rabbiiti yookiin inni nuu Rabbi yoo kanaan jettu taate Quraanni dhimma kanaaf deebisaa quubsaa kennee jira. سورة آل عمران آية 59 فارت يكنجي إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون فكيني عيسى دا ربي برتي أكم آدم لتشوبي يرى أمماني ربي انتهي جنان نمتهن إيسوس أبا مليوان دلتف قفتاته أبيو خجت تاتي أكا خطابك الكل خيس جرتي آدم عليه السلام هاداس أباس وانك أمنف قفتا إساج آلوته أبجتشون
Maasha Allah harka dhahaa jirti. I like it. So if you say Iyyesus abbaa malee waan dhalateef gooftaa tahuu qaba yoo jettu taate akka kitaaba qulqulluutti Aadam alayhi salaami haadhaas abbaas waan hin qabneef gooftaa isa caalu kan isarra guddaa tahuu qaba. Dhugamoo soba? akkaataa amma ati hiikaa itti kennite kanaan Aadam haadhas abbaas waan hin qabneef gooftaa ta'uu qaba. Hiikaa tanaanaa miti kan kenne. Kun hiikaa ergamtoonni kiristaanaa yookiin kiristaan mishiinarii kannanidha. Akka hiikaa kiyyaatti inni ergamaa rabbiiti. Sababni isaa gooftaan hin dhalatu. Dhimma kana haasawa kiyya keessatti isiniif himeetiin jira. Lam yalid walam yuulad ilmaan arganne hin dhalannees. Yoo rabbiin ni dhalatate inni nu hogguus rabbii mitii jechuudha. Ilma rabbiiti jechuun nama gaarii jechuu yoo ta'e waliif galla. Sababa kanaaf Quraana keessatti rabbiin maqaalee 99 kan inni ittiin beekamu eeganuuf kanne booda maqaa ab yookiin abbaa jedhu keessaa dhiise. Sababni isaa ilmi namaa lakkuma deemuun jecha ab jedhu kanaaf hiikaa hin taane kan nuu danda'a. Kanaaf jecha ab jedhu dhiisee kan kanarra jabaate kan rabb jedhu fayyadame. Sababni guddaan rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala jecha kana irraa dhiiseefuu akka namni karaa malatti hin hubanneef. Ammaas akka afaan Ingiliffaatti son of God jechuun ergamaa rabbii jechuu yoo ta'e waliif galla. Garuu ilma inni harkate yoo naan jette achumattiin siin morma. Yoo ati Iyyesus ergamaa rabbiiti jette ani immoo si boodaan nageenyi rabbii isarra haa jiraatuun ja'a. Ani Iyyesus hanga ati kabajju daraniin kabaja. Yeroo maqaan isaa dhahamu nageenyi rabbii isarra haa jiraatuun ja'a. Yoon akkas hin jenne dogongoreetiin jiraa jechuudha. Ani hanga ati Iyyesus alayhi salaamii jaalattu daraniin isa jaaladha. Waan inni barsiise hanga ati hordoftu daraniin isa hordofa. Inni kun mormii biraati. Hihi dhiifama maal jette irra naaf deebi'i. Inni kun mormii biraati. Hayyee mee fakkeenya muraasaan siif kanna. Yoo kitaaba qulqulluu dubbistee jiraatte Ciisaan alayhi salaamii dhalatee guyyaa 8 keessatti kittaannate. Musliimoonni hundi ni kittaannatan. Kiristaana keessaa garuu hedduun isaanii hin kittaannatan. Kiristaana jechuun nama waan Iyyesus barsiise jala deemu jechuu yoo ta'e kitaabota qulqulluu wangeelota hedduu keessatti foon booyyee nyaachuu hin qabdan ja'a. Nuti musliimoonni foon booyyee hin nyaannu. Garuu kiristaanonni hedduun ni nyaatu. Ammaas kitaabotuma san keessatti alkoholii yookiin waan nama macheessu dhuguu hin qabdan ja'a. Nuti musliimoonni hin dhugnu. Garuu kiristaanonni hedduun ni dhugan. Kanaafuu kiristaana jechuun nama waan Iyyesus barsiise seeraan hordofu jechuu yoo taate nuti musliimoonni warra kiristaanaa daran kiristaana jennee if yaamuu dandeenyaa jechuudha. Ciisaa alayhi salaamii ni jaalanna akkasumatti illee ni kabajna. Ani Iyyesus niin jaaladha jechaa waan inni barsiisu yoon hordofne jaalalti tee tasobaati. Ani kiristaanota caalaa Iyyesus alayhi salaamii niin jaaladha niin kabajaas. Iyyesus Kiristoos alayhi salaamii akkana jedhee jira. Kitaaba qulqulluu wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 11 hanga 14 keessatti ani silaawaaniin isinitti himu hedduun qaba. Garuu isin amma waan kana baadhachuu hin dandeessan. Gaafa hafuurri dhugaa sun dhufe inni nuu daandii dhugaatti isin qaceelcha. As biratti yookiin bakka tanatti waa'ee dhufiinsa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dubbachuu jira. Kanaaf Ciisaan alayhi salaamii ergamaa xumuuraa kan ta'e Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallamitti amanuu qabdanii nuun jechaa jira. Kanaafuu awwaan inni jedhutti waan hin amanuuf Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hordofaatiin jiraa jechuudha. Patrick, ati Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ergamaa rabbii ta'uu isaatti ni amantaa? Nin aman. Maasha Allah, ati amma islaamummaatti dhihaattee jirtu. Namni Patrick jedhamu kun konferansii islaamaa tan biyya Kaanaadaa magaalaa Torontoo keessatti qophoofte irratti dhuma haasawa Dr. Zaakir Naayik booda daa'iin beekamaan dhalataa Somaalee kan lammii Kaanaadaa Sheekh Sa'iid Raagee shahaadaa qabsiisanii jiran. Allahu Akbar. I'm more excited than him. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Welcome your brothers and sisters.